Pooster dizaayinii tokko irratti yookiin tambineelii tokko irratti yookiin suuraa barreeffama qabu, footoo barreeffama qabu irraa barreeffama rimuuvii gochuu yoon barbaade, suuraa sanarraa barreeffama sana balleessee barreeffama biraa galchuu yoon barbaade maal gochuu akka danda'amu isinitti agarsiisa. Photoshop keenya barannee jirra. Suuraan yookiin pooster dizaayiniin barreeffama irraa balleessuu barbaadu drag godheen galchaa jechuudha. Drag and drop an image bakka jedhu kanatti drag godheen galchee pooster dizaayiniin galchuu barbaadu kanadha. Drag kunoo godhee pooster dizaayiniin barreeffama irraa balleessuu barbaadu naaseeneeraa jechuudha. Barreeffama irraa balleessuu barbaadu barreeffama isa garagararraa jiru kana. Isa garagararraa jiru kana balleesseen barreeffama biraa galchuu barbaada yookiin tekstii kan biraa galchuu barbaada. Kanaafuu barreeffama sana rimuuvii gochuudhaan jalqaba control plus qabuudhaan ofitti zoom godhaa jechuudha. Control plus control minus zoomii fi zoom out gochuudhaaf isin fayyada. Control plus yeroon godhu baay'ee zoom godhee booda akkasitti kun barreeffama balleessuu barbaadu kanadha. Yookiin pooster dizaayinii kana duplikeetii gochuun dirqamadha. Duplikeetii gochuudhaaf control J gaafa qabnu duplikeetii nu ta'eera jechuun amma pooster dizaayiniin sun lama nu ta'eera jechuudha. Sana booda tuulii nuti fayyadamnee barreeffama kanarraa rimuuvii goonu tuulii kanadha. Spot healing brush tool kan jedhamu kana. Kunoo gaafa karsariitti mousii kootii irra geessu inniyyuu isinitti agarsiisa. Spot healing brush tool removes marks and blemishes jedhee jira. Isinitti agarsiisa jechuudha. Sana gaafa cuqaasu spot healing right click yeroo gootanii spot healing brush tool, patch tool, contact aware move tool and red dye tool kan jedhu jira. Tuuliin nu as keessaa rimuuvii gochuudhaaf itti fayyadamu amma spot healing brush tool kan jedhuun fayyadamaa jechuudha. Sana gaafa fayyadamu bakka kana moodiin isaa normaalii gootu moodii normaalii gootu. Spot healing brush hardness isaa gadiin deeffadhaa jechuudha. Maaliif sooftii akka inni ta'utti. Sooftii gaafa naa ta'u muree keessaan basu jechuudha. Barreeffama sana balleessuuf akka naaf jedhutti hardness isaa kunoo gadi buufadheera. Isa booda saayizii barreeffamichaatiin aarkiin kun amma guddatee jira waan ta'eef geengoon addarra naagaa jiru guddatee jira waan ta'eef saayizii barreeffamichaatiin kiiboordii keenyarraa mallattoo hammattuu fakkaattu kana mallattoo hammattuu bitaaf mirgaa walitti galagalee jiru kana sanaan gadi deebisa. Inni gara mirgaa guddisuudhaaf inni gara bitaa immoo xixiqqeessuudhaaf jechuudha. Ammanii saayiziin barbaadu barreeffama irratti saayiziin barbaadu xiqqeeffadheeraa jechuudha. Sana booda balleessuu nan danda'a jechuudha. Akkaataa kanaan background dudduubaallee utuma jalaa hin miidhin. Maaliif amma kan hin balleessuu barbaadu barreeffama qofadha yookiin tekstii jalqaba irratti barreeffamee jiru kana qofadha waan ta'eef background utuu na jalaa hin miidhin balleessuu danda'een jira jechuudha.
yeroo isin jalaa akkasitiin hafu amma qubee haftee jirti kun adiin mul'atti waan ta'eef sana immoo spaateeliin birooshii keessan saayizaa gadi deeffatanii akkaataa kanaan akkaataa kanaan milkaa'inaanii xumureen jiraa jechuudha. Manii barreeffama jiru balleessira. Footoo koo yookiin suuraa pooster dizaayinii asirra jiru noormaalii dudduubatti deeffachuudhaaf control minus guutummaa guutuutti barreeffamni badee jiraa jechuudha. Tekstii akkamittiin barreessuu dandeenya? Kanaaf bakka tuulonni mul'atan kanarraa qubeetiin mul'atti kun asii horizontal type tool, vertical type tool, vertical type mask tool, horizontal type mask tool jedhee jira. Horizontal type tool kan jedhu isa jalqabarri jiruun filadhee jechuudhaan barreeffama kana barreessuudhaaf barreeffama barreessuu nan danda'a jechuudha. Poster design keyboard keenyarraa shortcut V gaafa tuqaasnu move toolitti nu deebisaa jechuudha. Shortcut keyboard keenyarraa V yeroo tuqaasnu move toolitti nu deebiseera. Bakka leerii keenyarraa wanti nuyi amma poster design barreeffamni barreesse kun xiqqaa sababa ta'eef control T transformii isaan guddisaa jechuudha. Width fi height bakka kanatti agarsiisee jira. Mallattoon xiqqoon asii mul'attu kun hin jirti. Mallattoo kanarratti tuqaasuun dirqama ta'a. Barreeffama barreesse kun dalga isaas hojjaa isaatiin wal faanuma akka inni naa guddatu yoo barbaaduuf left click qabannee mausii keenyarraa left click gadi qabnee gara harka mirgaatti akkasitiin guddisuu dandeenya. Amma guddisuu barbaadanii jechuudha. Amma guddisuu barbaade kun nagaa jechuudha. Amma guddisuu kun barbaade kun nagaa. Raayitannaa yookiin enter jechuu dandeessu. Foontii barreeffama kanaa jijjiiruun barbaadee jenna. Foontii barreeffama kanaa, foontii tekstii kanaa jijjiiruun barbaadama. Fakkeenyaaf foontii barreeffama kanaa akkamittiin jijjiiraa? Heerirraa poster design irra jiraachuu argan cheekii godhee booda barreeffama kanarratti double click godha. Double click left double click gaafa godhu akkasitiin mark godha yookiin filter godha akkasitiin. Gaafa mark godhee jiru foontii isaa jijjiiruudhaaf window kana keessa dhuftu. Window kana keessa dhufee character kan jedhu kanarratti tuqaasaa jechuudha. Character kanarratti utuu hin tuqaasin yeroon kaaraakterii kanarratti window keessaa tuqaasu bakka kanatti dhaqanii naafidu. Bakka kanatti naafidu jechuudha. Haala salphaadhaan foontii keessa seenee filachuu nan danda'a jechuudha. Window character. Tekstiin barreessan irratti double click godhee foontii koo filachuu nan danda'a jechuudha. Asitti kun foontii kun as tuqaasuudhaan kun kan isitti tole. Ammas keessaa foontiin kanan barbaades keessa olii gad deemee filachuu nan danda'a jechuudha. Foontiin kun amma yoo natti hin tolle ta'e foontii kana jijjiiruu nan barbaade akkuma sana deemuudhaan Arial ishii jettu kana keessaan filadhee jenna. Arialii keessaa foontii hedduutu jira. Akkaataa adda addaatiin isiniif dhiyeessa. Ergan kana banee booda itaalikii regular bold italic black kan jedhu kan jira. Anamma itaalikiin barbaadee hajennu yookiin itaalik booldiin barbaade yoo ta'e itaalik booldi irratti cuqaasee foontiin koo kun guutummaa guutuutti naa jijjiirameera jechuudha. Ergan foontii jijjiiree booda barreeffamni koo akkasitiin na jalaa dhugatteetti. Inni qubeen inni kun sababa dhugateef gara silaattiin isin deebisaa jechuudha. Control T transformii isaa sirreeffannaa jechuudha. Control T dhaan gad deebisee kunoo saayizaa gad deeffadhee akkaataa kanaan remove godhee kunoo barreeffama kan barbaadu galchadheen jira jechuudha. Haala salphaa akkaataa kanaaniin barreeffama poster design keessan irraa balleessuu barbaadan yookiin suuraa keessan irraa backgroundiitti otoo hin bu'in akkaataa kanaan remove gochuu dandeessu. Waan hordoftaniif galatooma. Hojiin kun kan isinitti tolee subscribe, like, share gochuun hiriyoota keessaniif qooda. Waan akkan isin hojjedhu barbaadan immoo komentii jalatti naa barreessaa. Galatooma.